simagan simagan sitti magan aboo yaa obboleessu yaa aboo dhalaa biyya faranjii jirtu tana afaan isaanii numa wallaalli afaan isaanii numa wallaalli way numa wallaalli eessaa turraa mata eessaa irraa miila eessaa irraa gara eessaa irraa duuda eessaa irraa gurraa eessaa irraa funyaanii yaa boo afaan isaanii numa wallaalle jibe boo yaa boo ati Afrikaa kana jirtu hamdii rabbii wallaalti alhamdulillah ji aboo tun maqaayyoo yaamte teessan kaddootiyyaa ooy halimaatiyyaa ooy nasraatiyyaa ooy yaa migaa maqaa maarreetiyyaa ooy waan biraa dabartaniiti meeshaa garaatti dabartanii onneetiyyaa ooy tiruutiyyaa ooy kaleetiyyaa ooy cufatti ooy gubbat dabarsan harka kiyyaa ooy ijatiyyaa ooy miila kiyyaa ooy tun ooyii malee tun dachuu malaa tun yaaboo hin agarre gaawwan akkana ollaan sirraan dhagayne afaan kee wali qabi waasiimu meeta biyya teenya tana dhagaye jecha isiin jettu googilirratti sarchi gooteeti barza'aa takkaa olitti yaadde hoggaan gale maaliin jaayettee ati jecha filatamaa ingilizanyaa maqaan faanuma yaamanii maqaan faa yaamnaan namuma daangaa biyyaa cabse akka namni ilkeedhaan si nyaatu. Bar dacha ati googilirra sarchi gootee gaffiddee amman tana jecha ingilizanyaa irraa maraxama jettee hanitiyyaa jettee don't call me ilaaha illallah. Barga ammaas namni hojii jiru wayii wal gaafachuu dhiisa maarree tokko I don't know. Way fiinoo mataa kana keessaa galaan wal si tuyxe hospitaala riifarsii barreessuu malee waa takka naaf nega dhiini danfaa fi sukkarri ga'a amma ga'a yaa obboleessu Aadam yaa Aadam kiyya jiraachuu ni feeta ilmaan keetii abbaa ta'uu ni feeta zamanni haawaa zamana kan zamanni Aadam kutee jira abbeetii fi akka hoteetii hojii kute nagayaan ilmaan kee guddifachuu ni feeta ilmaan keetii abbaa ta'uu ni feeta yaa obboleessu ingilizanyaan habbaan lama siif gaadha mana kee keessatti habbaa tokko faachuma hundi dhiyaatiin qubee ennii fi oo wal biratti yoo garte halaala dheessi naasiin jee abbuu torba baqadhu laal habbaan lama ingilizanyaan si barbaada habbaan lama mana kee keessa gaadha kan gaafa ollaa fi kaampaanii dheeyxee haasofita nan galchu kaan laal kaam yes maarree yes gattaa yes olka yes ati yoo namni si haames yes yoo si onni jaan laal okay yes laal saahibaa si taatu kun lamaan saahibaa si ta'u afaanaa si baratu okay biyasi kana ingilizanyaan kun lamaan kun jireenya kee tolchitee ilmaan keetiif abbaa si godhee mana kee oogifnaan ingilizanyaa biraa si galcha si naqaaqa biraa yasii fi okay naa heddummeessi laal andhaamsi kiyya kana laal yaa haawa laal ati waas yaa haawa atillee rabbiin sitti haayimu garaa lallaafika hoggaa inni okay fi yasii heddummeessi hoggaa inni gartee heddummeessi faayila laalimee irra deebi'e buuga laalii fi laal igbaanyii baanan san laalii fi waa garii sirruma dabrii fi akkasuma irraa goggode miskiinticha kana gartee jiruu walumaan tolchi jireenyi wajjumaan tola kanaaf faayila laaliif irra deebi'i faayila isaa laalii fi amriis irra lallaafisi hadiisaa fi quraanaas teknooloojiin guddattee jirti narraa laale rabbi si haa qaceelchu siis haa qaceelchu boo namana siifis haa qaceelchu kana dubbiini rabbi si haa qaceelchu.